Gaafiin karra galaanaa Itoophiyaa kan fudhatama qabuu fi seerri idila addunyaa kan deeggaru ta'uu ibsame. Gaafiin kun deebii akka argatuuf dhalootni jaarraa kana xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qabas jedhameera. Gabaasa Andu'aalam Mannaaniif Ayyala Masfin. Itoophiyaan biyya seena qabeetti teessuma lafaa dinqii fi qabeenya uumamaan arjoomteedha. Teessumni lafaa ishee ol ka'oof gaarreen gurguddoon marfamteedha. Seenaan ishee isa dhiyoo akka ibsutti biyya qarqara galaanaa Dimaa qabdudha. Haa ta'u malee dogoggora siyaasaan dhabdee biyya karra galaanaa dhabuun ofitti cufattee teettu taate. Haa ta'u malee akka biyya galaana Dimaatti dhiyoo taatetti gaafii qarqara galaanaa erga kaastee bubbultee jirti. Gaafiin kun dinagdee biyya keenyaaf hangam barbaachisaa akka ta'e hubachiisuu barbaada jedhan ministeerri galiiwwanii Aadde Ayinaalam Nugusee. የኢትዮጵያ ኢኮኖሚን በጣም እያደገ ያለ ኢኮኖሚ ነው። ዲነግዴን ኢትዮጵያ ጉደቻ ጅራ keessattu qurmaata kana keessatti osoo jirru guddina rifachiisaa galmeessisaa jirra. Guddinni dinagdee fi uummata walumaa galatti humna loojistikaa barbaadutti jira. Itiyoophiyaan ammoo gaafii kana uummata addunyaaf yeroo dhiyeessitu wantoota qabatamaa ta'an gaafii Itiyoophiyaa deeggaruu danda'anii fi waliigaltee idil addunyaa xiyyeeffannaa keessa galchuun akkasumas as dhuftee seenas ilaaluun barbaachisa. Akka hojii gaggeessaa seektara tokkootti dinagdee Itiyoophiyaa caalmatti guddisuu fi birmadummaa biyyaa kabachiisuuf ulaa galaanaa argachuun murteessaa ta'a. እስከ ወዳኛው በተሻለ መሰረት ላይ ለመጣል የወደብ ማግኘት ጉዳይ የህልውና ጉዳይ ነው ማለት ነውና እኔ የምገነዘበው በዛ አግባብ ነው። ሚኒስትሪ ከለቃፊ ሆጂ አዴ ሙፈሪሃት ካሚል ገመሳኒን ጋፊ ከረ ገላና ኢትዮጵያ ዴቢሲሱፍ ሆጂ መና ዳሎታ ከናት ይጀዱ የመጀመሪያው የባህር በር የባለቤትነት ጉዳይ ጋፊን ከረ ገላና ዱጋ ኢትዮጵያኖታ ተሁን ውበተሙ ቀባ ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ሁንድ ኢትዮጵያን ሶምበይቲን ሀርገንቱ ፌዲ ሚሶማ ኢቲን ጉተቱ ከራፊ በልበለ ካንሼ በርባጂሱ ታሁን ውበተሙ ቀባ ጋፊ ገረገራ ቀባቹ ደንደኝ ኢሚኩን ገሩ ቶኮኑ ታሲሱ ቀባ ጋፊን ከረገላና ኢመ ኢትዮጵያን ኢዶ ሼፍ መልቱት ቴሲሱዳ ፖዚሽኗ ላይ የማስቀመጥ ጉዳይ ነው። በሚገባ ስፍራና ቦታ የማንበር ጉዳይ አደምሰ ኢትዮጵያን ከረገላና አርገጁፍ ሆጀቻ ጅርቱ ለሚሊዮን ሁንዲ ደገሩ ቀባ ጀዳሜራም